fiixaa kee keessatti rabbi si haa galchu, dhaloota kee keessatti rabbi si haa galchu inshaAllah. Akkana sheekota keenya salaamtaa jettanii isin sheek Abdallaahin. Maayikii aan cufadhee jira Ustaa Najjaash keessa siifiin gallakkise. Taate Shee Abdallaahi salaamtaan hunjaa Ustaad Abdallaa Ahmaditti nuu dabarsitan achumaani Shee Usmaayil illeen salaamtaan jenne salaamtaa nuu ja'anii akkasitti takka takka uummata dubbifnee Shee Jamaal Haajii fallee naa dhufanii kallattiin sagantaa eegalla inshaAllah inshaAllah. Ani akkirumatti dubbadha malee eeguma bilchaatte amma waan dheedhii bilcheessuuf hin qabu. Marreen ulleen akkuma keessan waan kana waliin bicheessaa taa'aa jirra. Isin maa salaamtaa jettaniituma boodaa falnu keessa waan biraati. Salaamtaa takkitti ijaa. Hay. Allahu akbar, Allahu akbar. Aboo mee takbiirtaa ogisaa maal taatan jara keenya? Mee takbiiraa jala. Allahu akbar. Obboleessa keenya kabajamaa jaalatamaa Ustaaz Raayyaa dhiiroo ijatiyyamoo maal abboo maa hojjettan? Natti hin fakkaanne Ustaaz, natti hin fakkaanne. Maqaa isaatiin baname malee. Kana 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 laa wanna godhi odoo wanna goone faayila wanna seeni riil lakkoofsa inni qabu san laali. Ustaad Abdallaa salaamtaan hujjaa. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Yeroo fayyadamu fakkaan godhe gartanii Ustaad lamaan bakkuma takkaan dubbise. Shee Abdallaa. Ustaad Abdallaa. Allah Allah Allah. Akkana akkana. Maashaallah maashaallah. Hedduu isin jaalanna hedduu isin jaalanna. Bakkaan saree guddisu osoo na durree guddisee hantuunni waan adeemu. Akkana. Bakkaan na durree guddisu osoo saree guddisee malli galaan adeemu. Bakkaan saree guddisu. Bakkaan saree guddisu osoo na durree guddisee hantuunni waan adeemu. Bakkaan na dowwee guddisu. Bakkaan gartee hewwas bakkaan adurree guddisu osoon saree guddisee waraaboo waan adeemu. Bakkaa addaan facaanee silaa tokko humnee turre yaa kunoo malli galaa anuun dibu. Beeka dhugaa dabiiraan hin barbaadu jira malee dubbii laaftu seet. Birriisaan adeemsa hin mudhe. Mashaallah mashaallah. Ustaaz Abdallaa Ahmad Ibrahim baga nagaan dhuftan isin jechuu barbaannaa hundi keessanuu jiddumaa nuu beekaa kaabinee jajjabaa warra silaa nagarre bulchoota barachaadhaa warra biyya bulchuun nu keessa jira dubbii ajaa'ibaa. Ustaaz Abdulwahaab Shee Jamaal Haajii mana marii dhimma daa'immanii Oromiyaadhaa itti gaafatamaan isa yeroo amma akkasi beekaa taphataphaaf waan jennuu miti dhugaadha marga aangoo fi kan dhugaadha dhiiroo jee shakkanoon dhageenya. Akkasi Abdulwahaab. Aangoo akkas qabu. Aangawaa nama muuxannoo illee qabu. Ayyee sheekota. Aangoo akkana geettu bara abbaan nuun qaban jedha. Abbaan maal eessaa fidan? Rabbiin akkana wal caalchisa. Abbaan maalli isaa gudaalee kanuma akka taatu bar. Abbaan tanuma isaanii tanuma Abdulwahaab tana isa abbata malee. Waan jedhu. Ayyee. Yeroo jalqabaatiif nama osoo hin ballagin pirezidaantii ta'e Abdulwahaab hin qofa qabne. Abbaan dubbii tanaa bar akka sirriitti ilaaltan barbaade bar sheekota. Tanaan bar akka na wajji gaddiirtanii ilaaltan barbaade bar.
Bakka kana yaada dandeenyu. Pirezidaantii mana marii amma yeroo hunda TV irratti nuti TV Oromiyaa kana laallu malee ni fidani beekii isaan. Hin fidanee. Mizee hunda achirratti arga dhiiroo maa fidan jeetiin bar namni walii kun waliin beeku yaabbaleessu cinquba bar. Akkasi irratti haasawan Abdul Wahab jaanitu mayaman ganda san gizee dhaqan ammoo aanguma tana tarrisanii waan jedhu barataa jira. Ustaad Najjaash. Ustaad Najjaash viidiyoo ban isin jaa jira warri koomentii hundinuu. Yaa'u akkas naan jaalli madda bee. Ammas namni as jirtan kuni haasoo babbareedaa kana fakkaatu kana ganaa fuula durallee waa hedduu dubbachuudhaa deemanii koppiliinkii fi sheer taaptaap nu godhaa warri as jirtan namni 253 kun galatooma. Koppiliinkii godha taaptaap godhaadhaa akkasuma Najjaash ustaadha keenya Najjaash filoo nu godha ustaad Abdallaahi illee filoo godha ustaad Abdallaahi Geerersaati illee filoo nu godha ustaad Ismaa'iil Abbaa Milkiitiis ustaad Hamza qeerroo shabaaba sheekha keenya inshaallah filoo nu godha sheekha keenya Sheekh Jamaalaaji filoo godha ustaad Saabit illee filoo godha warra gasii kana yeroo hundira filoo godha baarakallahu fiikum. Magaarra jallee kanatti firraa isaa qaadaati taphaa keessan babbareedaa kanatti nu fuufaa inshaallah galatooma. Dubbilleen teessanii ustaad Najjaash waan jedhaa isin ajnabiyyaa miti isin hin jechaa jirani. Akkasii warra ajnabiyyummaa erga narraa na gootan hunoo akkatti isinii ta'a. Ajnabiyyaa miti as ba'aa jirani. Taatee gaa xiqqoo ifaatu gayaa miti. Anis dhiira garuu. Gayaa taayuu fi gayaa taayuu iyyuu amma laallee yinu. Nuno amma laallee. Sheekha keenya laalaa kun amma akkam. Hin mul'atu? Yaa? Amma mul'atu? Aboo haa eedaa oolamuu bira jirra maqaan hin mul'atu. Maqaan hin balleessini algaddaas mana maqaan keetii seenne chumaa seenne ifaan numa jira. Barandatti hin beeku ifaa keessa. Akkana wayyee. Akkana wayyee aree sheekota. Edaa waardiyaa nuti haasaniitti qaala bultanii maashaallaa edaa hedduu isin galatoomfanne waardiyaa dhala bulti. Ulfaadhaa sheekha keenya nuu galatoomaa bara hadhaa hundi keessanuu rabbiin umrii isin haa dheeressu walii rabbi isin haa dhiisu nam tokkollee namoonni as keessatti argaa jirru kun warri halkan hirriba dhiisee tattaa'u ha daawwatu nama 286 ol hundi keessanuu dhimmi teessaniif dhimma walooti dhimma diini dhimma nama dhuunfaatii miti nam tokkollee namni haajaa wahii hagartee masruufa waan jireenya isaa as keessaa. Wanna jehun jiru dalagaa akka hottoonii bulluusanii miti dalagaa akka bakka dalagaa deemanii bulanii miti kheyriitu nuti teessisu jira hunda keenyaa diin akkana jaalannu kana rabbiin olaantummaa isaa agartee mana manatti rabbiin nuuf haa galchuu uummata agartee quraanni mana galuuf uummata diin mana galuuf uummata sheekummaan mana galtuuf rabbi isin haa godhu tokkummaa. Iftu takkanaa tana rabbi nurraan facaasini rabbiin kheyrii gartee nabiyyoonni kadhatan hunda rabbi isinii haa qeebaluu hamtuu isaan irraa magaanfatan hunda rabbi isinirraa haa qabu guyyaan arraan tanaa sheekha keenyaaf sagantaa deemaa turtee maqaa sheekha keenyaatiin sheekha keenya sheekh Musaa Su'aalaa sheekha waggaa 50 ol barsiisaa jiru afaanitti ni affalatti waggaa 50 tun. Buluu ni gizee lakkaawan ammoo guyyaan tokkoo ulfaataadha. Matuma dureen takkitti waggaa 50 qaraasisuu ja'anuu odoo mata duree goonee musalsala meeqaarraa dalagama? Kitaaba meeqaarraa barraa'u? Gartee haasoo meeqaaturraa haasawamuu danda'a jechuudha. Waggaa 50 namni tokko qaraayisee gizee ja'an dubbiin tun dubbayee haasawanii namni daqiiqa lamatti haasee fixuu danda'u miti jechuudha. Waan biraa dhiisii aangoo biraatti hin baanu. Takkittumaan namni tokko waggaa 50 taa'ee kitaaba qaraasise sheemmuusaan ogga ja'an nama silaa dawwalee naggaadee makiinaa kadhachuu qabuu miti. Nama gartee rakkoo isaatiif amma ogga deemu isheen deemsisaa guututti deemsa diini deemsa dacwaati muhaadara yaaman ni deema
majlisa oromiyaatirraa sagantaa hawaasaatiif yaamanni deema. Gartee wanna gamtaa culamaa Harargee lamaanii walitti ijaaran gamtaa culamaadhaa fatwaa adda addaa kennuudhaaf sagantaa jiraa ni deemanii. Harargeen lamaan bakka lamatti adda qoodamteeti. Harargeen bahaatuun bakka lama adda qoodamtee gareen takka Dirree Dhawaa jirti, gareen takka Baabbilee jirti. Sheekotiin gurguddoon sheekha kanarra qaraati. Sheekotiin takka Shaamoo Wootarra qaraati. Sheekotiin biraammas sheekha Muusaa Su'aalarra qaraati jechuudha. Sheekotii qaraasisaa jiranii torbaanitti Baabbilee dhufan. Tunilleen amma deemsuma. Takkalleenuu wanni sheeyni godhan Sheekh Muusaa Su'aalaa wanni gartee hojiin nagadaa, hojiin gartee dalagaa dhuunfaadhaa wanni isaan dalagan takkalleen hin jirtu. Hojii diin dalaganii hojiin tan ammoo waan wal yaadachuu fe'isu jechuudha. Sheeyni nagaa deemiti makiinaa bitachuu waan silaa tajaajila waan saniitiif isaan fe'isu noolii baasaa ooluu makiinaa sheekaa kireessuu sheeyni makiinaa naa kireessaa jee nama gaafachuu wanni tun. Sheekha qofan tuyitu jechuudha. Hojiin isaanii hojii hawaasaa waan taatee jecha eenyu tuyiti? Hawaasa guutuu tuyiti. Hawaasa waan kana quba qabu jechuudha. Namni halaalaan ulaalee maal jaa? Ingartuu boo jara sheeyni isaaniitu makiinaa naggaadee kadhatu naa kiree isaa jedhu qarshii 2,000, 3,000, 4,000, 5,000 torbaanitti hoggaa sagantaa tanaa dhufu baasu waan gartee nurraa bareedaan tahinii. Tanaaf Sheekh Jamaal Haajii faan akkasuma Abuu Sabaraddiin faan illee warra sagantaa tana keessa jiru. Namoonni hedduun warri darasaa sheekhaa ta'an Sheekh Jamaal Haajii faan warra sheekharraa barate. Ilmi sheekhaati illeen Abdul Wahaab sheeyni akaakoo barnootaati isaaf jechuudha. Innilleen hanga takka jala taa'uun dhabu. Ilmi Abdul Wahaab illee yoo dhufe ammaan tana akaakayyuu ta'ee jira. Ammallee sheeyni dhugumaan akaakayyuu ta'ee jira. Akaakayyuu jechuun abbaa dhaloota barnoota keessatti lakkaa'u yommuu ka dhaloota dhiigaa lakkaa'utti hin jiru. Barnoota keessatti hin baane. Ma'ani namaan irraa baradheen qaba. Abbaan kiyya nama irraa barate qaba. Ilmi kiyyaas nama irraa baratu qaba. Namni akaakoo kiyya barsiise sun naaf maal ta'a jechuudha. Akaakayyuu gartee sadaffaa afuraffaa fa'aa lakkoofsisee jira sheeyni. Erguma barnoota eegalee waggaa 55 hanga 60 ta'uu ni mala. Waggaa 50 oli ati 55 jennee avireejii yoo qabanne namni tokko waggaa 55 har'aan tana akaakoo ta'uu ni mala jechuudha yoo gizeen fuudhe. Ilmii keessatti warra akaakoo ta'e. Namni kun har'aan tana yaabbiin tiraanspoortii yaabbatee gizee deemu moraalii nama tuqa. Nama dabbara dabbaruu jaansan gartee. I dabbara albaxaam. Hedduu hojii bareedaan ta'in ta'a. Kanaaf. Namoonni waan kana keessatti qooda fudhatan yaada kennuunis ta'ee hojii gartee hojjechuunis ta'ee peejii itti banuudhaan mana kiyyatti hirmaadhaa jettanii nama affeeruunis ta'ee ifiif peejii fi banattanii ifaa qindeeffatanii taa'uunis ta'ee hojiin teessan hojii diini hojii akka isheen dalaguusan sheekha gargaaraa jirtan. Wanta akka wanni sheekhaa godhu jirru hin jirtu akkasin naa beekaa tanaan jechuu barbaade. Sheekhaa wanni godhaa jirru hin jirtu. Diin dalagu jirraa hojii dacwaa dalagu jirraa namoonni asii kennatullee sheekhaan kennanne jechuudha. Diiniif kennate hojii dacwaadhaa akka sheekotiin barattutuun barattuuf akka darasaan sheekha bira jirtu san haalli mijatee fi barnoonni saffisa argatuuf akka hojiin sheeyni dacwaa dalagu san bareeddee saffisa bareedaadhaan deemtuuf haalli mijataa akka ta'uuf kana inshaallah kallattii sanitti nu ilaalaadhaa waan qabdan isinittillee yoo deddeebine sababa adda addaatiif nutilleen waan agarru taa'uu nu dhoorka ni yaana taa'uu hin dandeenyu. Diinii taatu dur itti seenne diin nuti waan diinii ogagarree hin usnu jennee baay'ee lama seenne jechuudha. Rakkoo yoo jiraattellee yoon ifi irra deddeebi'amtellee hin usnu dubbannee dhabna malee jennee itti seenne. Kanaaf nun hongisitan jechuullee abdii qabna. Waan kana inshaallah galma baaf galmaan ni geenya itti nu jabaadhaa warri itti jirtanillee garaa murina. Ani hangana yoon ifi ibsa kenne naaf gayaa. Ustaad amee achumaanuu sheer akka godhannu tima sheer ifi koppilinkii namni haroo hedduu dhufa waan ta'eef. Wanna gaa sababni haa dalagatan haa maallaqa kennuu san qofaa miti. Koppilinkii tana sheer godhanii namoota biraan dhaamsa kana gahanii namni tokko maqaa keetii yoo kenne waan laaftu daleetiin seenatillee waan guddaa daleetee
kanaf me share na godi namne amman tan share godo namame kabo me bakasan e sa bakilalan so namari bala mafi namari bashan ge san di bashan isa de tami ja me ofi na ofi bakatan na gudisa namu namne as jala jirtan tarai du share goda ti de debi namari bala mafi sa de tama lakofsi namota namni share godo mo di baja so do mi sa di baja fi afurta mi sa de ge san share goda share goda share goda share goda share goda lal dubir rabbitun nama sabo gadde bitan di de mi fi di baja sa galta mi sa gali hujir rabbi niyana sawab woni juntum beha wan gurguddo godu fi wan di tikko godu ni miti wan den den ratti tiye fatani ikhlas rabbi fi godu sani hatta sharing quban ati gotu tiye fanna rabbi ye chan godati yo gote sawab ni si gize gari nama malaka khenne chaltawo yechu namni da qarshi takkan qarshi milena khenne chaalu dandawun jiru khenna khesat nijira yusra qebalamte atumman rabbi fjecha tan rabbi ratti zabachu rabbi nakanamati miti namnimma rei zabachu jibbe bodem atangasan de ngadda wonno goti san amasan khasu dem tasila sinja namni rabbi kasimiti irratti zabachu fe rabbi rabbi khiyya tanasi yechan godete irratti zabachu fe rabbi akas insha allah khakhna tan rabbi ratti zabada khatete san rabbi ratti zabada khasher goten le rabbi ti zabada oftan sheri tanau dibasa gali fijata mi fi sadi kumangau jirtani hanga kuma fi dibashani ofna insha Allah sheri tana namni le nama dibala masagalta mi jahsene ma sha Allah ijahamtu isinin raha qabu ijadina isinin raha qabu ijawarra munkara tiktok arradda lagu garte rabbi isinin raha qabu nama kuma gutani jirtani sherin heddu bare dada khotta tokotana gargarin facanu yo san nasrin dini hodanu ranaanu khotta tokotana gargarin facanu yo san nasrin dini hodanu ranaanu tokuma dajechun tokuma tahuda furgasa talata harkifni khutuda harka walqabanne walif dammakuda rakko walimene walifu bachuda akastanu male tabakhanan banu khotta tokotana gargari fajanu yo san nasrin dini hodanu ranaanu odu gazite sada ni difurina jetu namone dunda wole naga facha jira burura e gale insha Allah itin sini debia amman tana asumanu yechu abu sabaraddin difamana godi guyya arran tana olman akam jira yojetan biyi te yechu ni danda bo gazzan maltu dorka miti gazza jeche jolle di debisu yong badde te nyon je kasina kabadda da jari dina daicha guyya sodomi jafan sa arrabeha guyya sodomi ja arran tana ge jira guyya sodomi isan de garabeita ما كان دو كان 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 ما ك
isaa carraa qadha jannata jazaanii yaa rabbiif gahee uumatti na haajabne hangabricha keetii haajamuun lakkifne siinin gargaarfadha akkaaniin salphanne hobaa ganna dhiiftee akkanarraa nafne yaada kooni beeytaa muraadaan naaf gahi kan dhugaa dubbatu arraba naaf tahi ati naan qaceelii karaarra na kaa'i rahmata kee bal'aa keeysaanan dhabini akkanuuf guddatu diin islaamaa kuni kottaa carraa qadha jannata jazaani duba olmaan guyyaa sadeen kana guyyaa sadiinigaa ergaan dhiisee olmaan wanni inni fakkaatu namni du'e nam kun kudha takka ol dabree jira namoonni hanga ammaa jirri ajjeeftee lafa san keessatti jechuudha. Kiloomeetira lama hin geenye guyyatti yoo jabaattee mitira lama mitira sadii guyyaa amma masgiida hospitaala shifaa jedhanii jira hospitaala san qabachuudha kaayoon jara hospitaala san bira gahuudhaaf. Guyyaa dheengaddaa kiloomeetira mitira 600 hafeef mitira 600 jechuun dirreen kubbaa akka mitira 400 mitira 100 akkanatti dirreen kubbaa 600 jechuudha hanguma lallabanii wal dhagayan takka jechuudha haga arraatitti mitira 600 san irra jirti mitira 10 waan hin geenye turraa irra ta'e jechuudha akkana jechuun baqii yaaniin tirataa gonkumaa of duratti dhiibaan jirtu
torban kana keessa gaazexaan tokko ha biyya sanii biyya ha kanumaan Israa'el jechuudha. Torban kana guyyaalee lakkaa'amaa keessatti jarri lolanii dhaabaa tajettu haasaa jiranii ittuma if ilaalan malee akka hin dandeenye illee if beekanii biyyoonni Arabaa irraan tana biyyoonni Islaamaatii fi biyyoonni Arabaa tajaan Islaamaa fi Arabni wal gahanii Suudii keessatti walgahii taa'aa oolaniin balaaleffannaan adda kaan yeroo hedduu wanni jara keenyaa balaaleffannuma malee daangaan isii hangasuma achuma dhaabbatti. Hizbullah illee kan duraan abdii irraa qabnu lola isaa akka waan guyyaa sadii dura lola if duubaan deebi'aa jiru ibsaa ture. Ammoo gaafa Suuriyaa keessa dhawan ilaa Halab ilaa Maarree magaalaalee isii tana nuti Nasriin Aksaadhaa achiinii jechuu turan shi'aan turan rakkoo qabdi. Achiinii Nasriin Aksaadhaa Halabiin meeqa obboleesso lafa ollaa tana achi seenanii cabsuudhaafi. Biyyoota Suuriyaatiin karaa dheeraa sana achiin naanna'anii dhufuu waa walitti hin dhuftu akkas jechaa ture Hassan Nasrallaanii. Nasriin karaa saniin dhiyaatti jiru lafa san cabsineeti achiin dhufna jiru. Nama nagarree Finfinnee dhaquudhaaf asiin Somaaliyaa dheennee as deebinee Finfinnee dheenna jedhuu garte waan akkasii takka. Uummata keenya ammoo shawwatanii jiran uummata Islaamaa dhuguma waan takka takka deeggaranii qabanii ilaalchi isaanii immoo bareedaa miti uummata jara sunnee kanaafi. Soo isaaniitu deeggaruu jiran fakkaate malee isaanillee deeggaraan jiran tokkollee. Uummanni gandii keenya achi jiru san gargaarsi isaanii eenyu du'aayii teessan qofa humna isaanii ta'e isaan achi tattaafatan rabbii tokkicha kan isaan gargaaru malee humaan qaban waan takka illee hin qaban jechuudha. Daa'imni dhumu san humaan qabu nu laallata du'aayii goonaaf ni yaaddoinaaf yoo dhimmi sun odoo siyyaachisiin bulte beekee ati rakkoo keessa jirta du'aayii godhaaf salaate harka ol qabi isaanii echa isaa kudhan ka'i rabbi irratti isaa badhu yaa rabbi antanaan godhuu danda'a dhaqee irraa deebisuu hin danda'u ji'i. Akkasitti inshaallah du'aa'ii teetiin rabbiin isaan nasara humna rabbii qaba waan ta'e jechuudha. Du'aa'ii gaaf gari'an isaaniif jecha jeetiin gaafaan halkan ol ka'een qaba gaafa garii gizee hundaa miti guyya tokko lama kana na dhoorka sheexaanni jechuudha ka'ee isaanii kadhachuusan ka'eetiin guyya tokko kadhadhee ganama gammachuu dhagee seedaa uummata islaamaatu kadhachiin jirre malee. Rabbiin isaan kanaaf uummanni islaamaa waltajjii irra dhaabbataniitu rabbi akkas haa godhu tiktookaa tan odoo hin taane xarafa bahanii sa'a sagal kudhan isaanii jecha kaanee booyyee rabbi kadhachuufi qabna dhuguma san ittiin baana santu nurraa eegama inshaallah mee ittiin iyyadhaati akkasitti kadhadhaafi warri dhagayaa jirtan hundinuu rabbiin inshaallah sababa du'aayii teessanii ganama gammachuu isin dhageessisa shakkii takka hin godhina. Asirratti tiktook irra wanta godhu teessanii nama 1500 gootanii jirtan taaptaafi mee nama nu daawwachaa jiru kana 364 nama 500 hanga 1000 yoo geenye hangas yoo ga'uu dandeenye hedduu bareedaadha.